Waa torbaa wajji deemee jaan. Torban kuni leenca takka, haqa, cubbuu, haada. Haada jechuun gaa jawwee jechuu kiyya. Ammaas ulee, bishaan, ibidda. Torbaami? Torban kanaa wajji yaa'a jaan. Torban kun osoo wajji yaa'aniiti karatti beeltii isaan qabdee, aboo nama furmaata nuu laalu nu keessaa haa filannu ja'anii, cubbuun filamtee sagalee guddaa harkattee ta mala baastu taate. Hogguma isiin mala baastuu taatee ka hojii deemu jirtu, duba beeloo akkam taanaa ja'anii gaafatan. Aboo obbo Leenco, ol seeniiti as keessa daggala kana waan akka nyaataa takka kan nuu ta'u gadamsa tokkollee ta'u nu as darbii jetteeni. Humna qabaami leenci gadamsa caccabsee too fidee isaan nyaachise, namuu quufee ciisutti eegale. Haara baafannoo kana keessatti, yaa jarana jette amma kaatee cubbuun tun. Mala baasinaan jettanii na shoomtanii mi'ee, ani egaan mala baaso ta'e. Wanni immoo as keessa ol seenee gizee beelooyne kana gadamsa guddaa kana caccabsee fidee nu nyaachise kuni, yoo osoo hojii deemnu waan bakka nyaadhamu yoo dhabame, nu kanaa'u harka isaa takka wayii taanaa'ee afaan isaa takka hin taanuti caccabsee nu nyaata. Duuba akkam haa goonuu jedhaniin, malli ni jira jetteen. Akka haadaa deemu kun maqaan isaa illee kaasuu fedhu jawween kun ka'eeti yoo akkama inni ciisetti funyaanitti afuufe ni lixa, nu keessa hafaa jetteen. Jawween ka'eeti summiitti afuufe leenca. Leenci du'e. Meeqaa nam meeqa hafe amma? Nama jahaaf. Jahan hafe kun hafe sama osoo deemtuuti, saboo jarana jette, odoo leencaan duune baqa qabna, waan caccabaa nama caccabsu santu, jabaa nama caccabsu santu nu fixe jenna. Kuni akka haadaan lafarra loohu kuni wohuma akkana funyaanitti tufee hogguu isa kana nurraa ajjeese, nu kanaas bakka ciisnutti takka takka yoo nutti darbe summii isaa ni dhumnaa miti ja'aniin jetteen. Cubbuu jaabeete. Eega akkas taate maaltu mala? Malli kaa si harka jira, kunoo ulee ka'i jetteen. Mukni kun isaanii hojii deemu uleedhaan. Uleen kaatee mataa keessa dhooyte, bofni chitti hafe. Amma nama meeqa hafe? Nama shanii hafe. Jarana jetteen, osoo maqaa leencaatiin duune maqa qabna, odoo maqaa namicha leenca guddaa san ajjeeseetiin duunillee maqaadha. Kuni mukni qoraanirraa cabee ulee ta'ee nu hojii deemu kuni bakka akka godhee bufa mataarraa dhawee ajjeese agartanii miti? Ee, way ajaa'iba! Akkam haa goonure? Ibidda dalagaan ta'e ammaatii ka'e jetteen. Ibiddi ka'eeti muka ulee gube. Jaran ammaas gaa kun dubbiin ajaa'ibaa dhufte, akkatti belbelchee oogoo inni irraa baasee gartee isa kan itti belbelche agartanii. Maaltu mala amma? Yaa bishaan ka'e, asiitu mala jettee, bishaan kun ibidda dhaamse, ibiddi dhaamsaa bishaan.